Abeet nagaa keessanii fayyaa jirtu naguma akkamii fayyaadha. Kunoo nagaan baanee nagaan gallee kunoo har'a gallee lafa mana ijaarsaa namoota kana turree mana ijaaraa turree kunoo amma mana keenyatti nagaan galle Waaqayyo nu gargaaree isinis baga nagaa taatan baga fayyaa taatanii baga fayyaa taatanii kunoo akkaataa kanattiin kunoo hiraata dhiyeeffannee nyaachuuf jenna baay'ee gammachuu qabna. Dadhabirra jirraa saaleen gadda baanee irra mana ijaaraa ollee kanaaf mana ijaarsa jechuun namni mana ijaaru dhiigan qabu garuu dhiiga godhanneerra waa beeta kanaaf isinillee baga nagaa taatanii baga nagaan nu eegdanii eessa dhaqan jarri kun jettanii namoota kana viidiyoo irraa nu barbaadaa turtanii lakkii isinii wayyu laayikii gootanii sabskraayibii gootanii qo'a marqatanii qootanii qomatamu kaa namni inuma nu gargaaru inuma nu jajjabeessu koottaa buddeen nyaadhaa kunoo buddeen shiroo kanaaf koottati buddeena nyaadhaa xoomii hiikaa irraa maali isiniin jenna akkuma immoo fayyaa taatan bakka jirtan hundumatti nagaan keenya isiniif haa baay'atu jennaa. Egaa naamusa nyaata amma nyaachaa haasa'uun hin danda'amu. Fayyaa nuutaa ammasitti jenna. Hara wakki eebis dhagaa warra kana nyaachaa suutalee jirru diraa goja maali challaalanii. Koottaa lafa nu buddeen nyaadha sirriitti mul'ataa dha yaada. Yaa maashaallah rakaasitti sirriitti mul'ata argite. Singushina koottaa. Egaa kunis jira. Waanni kun maqaan isaa. Kuni nugusa jedhama maqaan isaa. Kabi ka chips waliin jenna. Yoo buqqifne. Akkasigaa. Buqqifne. Nyaadhu. Nyaadhu giiftii kun harkatti duute fifu. Waggaa meeqa biyya ormaatti teechee humni keetti bu'e kunoo ija dadhabbii keetti argaa jirta. Nyaadha amma immoo na biratti. Jarrillee kunoo nagaan galanii jaarsa isaanii bukkee taa'anii kanatti. Mana waan fudhadhu kaafi kee fudhattee koo. Mana ijaarrattanii isinillee kaamera keenya jirtu kun. Mana ijaarrattanii isinillee galtanii kun ijaarsa keessa wajjin akkanatti nyaata nyaachaa dadhabdanii galtanii akkanatti wal gushaa oomi akkanatti wal gushaa. Gomonyaa akka warri birrii dhattanii achitti gubachaa jirtan dafaa galaatii. Dafaa gara ijaarsa keessanitti dhuguma. Nama danda'ama nama jiraatamaa waggaa lama sadan takka hojjetannaan 10 hojjannaa 8 hojjanna jechuu dhiisatti galattaani yeroo keenya hin gubinaati gala nama jiraatamaadhi nama jiraatama lafti fa'aa meeqaan argamaa guriidhaan na gaafatanii ijoollee baay'ee sagalee kee dabaleeti lafti meeqaan argamaa akkami tajiidhaa kan jettan immoo akka humna keessanitti hin argattu nu dubbisa amma 100 meeqaatti hin argatu fakkeenyaaf hartaa kan qabu amma 600 600 fi 500 amma 500 fi 50 nyaachaa kaase hartaa kan qabu mana kan hin qabne jechaadha hin argattu siniif inna fira keechan nutti ergaati waan namaan barbaannu dallaala farqii kana siniin hin jennu akkasin nama taatan akkasin obbolummaa siniif inna obbolummaatti sin gargaarra jenna karaa keenya dallaala illee hin barbaannu doolaaruma darbadhaa malee mana ijaaraarra dallaala isin hin barbaannu mitiire waa fedha isaaniitti hin godhan immoo hin dinnu dirqamaan garuu 50 60 kennaan jennu 1,000 kennaan jennu hin jennu viidiyoo makeenya laayik godhaa laayik sinaa godhu isinii wayya viidiyoo laayikii godhaa yuutuubii kana nu guddisaa isin hin jenna hin taasisu jedhe hin komataman gochaa jiru warri godhanis jiru yoom godhani jala mana rabaa jiru maal godhani jala mana namaa jiru maal godharre godhaa jiru waan jettu yaada arrabsuu irraa himma irraa qabda arrabsuudhuma inqulaaliin kun illee jirti mana arabaa beeta waan mi'aawu nyaanni irraa kun dhugaa shiroonuma dhabdan malee ana tajjeesa kan koo gubasiidha baay'ee namatti tola harkuma kee waan naa eebbisuuf ameen kaabbee
akkasii waan nyaartin ofii hojjettu mi'a Jaarsa ofii. nama qabaa. Jaarsa ofiitti mi'eessuuf hin galee kunoo xaaraa ol ergan galee hin Tabeeta teenye. beeta beeta. Takka bishaaniin waraabaa. Takka waxiin hojjedhaa. Anis sin gargaara iso taraa kun. Ishee. Ani immoo boru taraa kun waraaba. Waxii nan hojjedha. Ishee. Waan tokko yaaddee. Kanaafuu kana isiniin jennaa mana kan keenya immoo waan irra ga'e akkuma argitanitti jira garuu har'a natti hin tolle malee handuraa irraa baay'ee hojjetamee jira. Samoona kana yeroo bolokkeettiin nammee maal jedhu isinii waraaba waaqayyo jedhee dhaqee. Abdiin guddina isarraa immoo birri isaa immoo gatii qorqorroos gatii mukaas waan gatii sarratanya waan hundumaa isaa erga takkaa booda kaalkuleetarii isaa isiniif hojjennaa jechuudha. Isiniif illee akka abdii horuuf akka galtanii ijaarrattan yookaan immoo akka galte achi teessanillee warra keessan yookaan obboleewwan keessan ijaarsifachuu warra barbaadan akka naannaatti meeshaan akkamitti akka ittiin bitamu hundumaa isaa isinitti agarsiifna jechuudha. Hambiyyoo fi dhagaalee gadda arganiiru. Namoonni tokko tokko nama dogoggorsiisu. Isa waan amma kana bolokkeetti nama kana soowanii gatii gadi buusanii amma kana namaan jedhu. Dhugaa isaa isinitti himna jechuudha. Garuu waan dhugaa isaa ta'e. Dhuguma hin barbaanne. Suunee dootti hin dabalin. Suunee doorraan misin. Waan dhugaa ta'e isinitti himna. Waan dhugaa sana irratti humna kee jaallattanii hojjetachuu dandeessu. Hojjechiifachuu hin dandeessu. Malee waa sobaas hin jaallannu ani viidiyoo sobanii waan adda addaa odeessanii hojjetanis hin barbaadu haasaab akkanaas hin qabu. Yoo ta'e wanaa danda'ame isin viidiyoo kan laaltanii laayikii sheerii gootanii waan nama abdii isinitti horuu fi waan dhugaa ta'e bichaa isinitti himuun barbaada. Kanaaf ammalatti nagaan nu turaa jennuun ka baay'ee na ta'e isaanis. Ammalatti ruuzii yaaddaa. Ga'uun kaaftuu tiriin mira. Hin turte. Samoona achi. Qo'eechi yoom nyaanne. Karaa ta'uu. Kuuftee. Maalan quufa gifti koo samoona. Tuqiin kaa. Yoo wanti tuqee nyaachaa jira. Nyaachaa jira. Jiina gargarsanii. Tokko yaadda ishii dubara kanaaf ibsa. Tuqanii beekanii kanaaf. Tuttuqa kan hin jaaladhu durba. Qeerroo lalle dhimane. Haati kiyyana yoona tuttu hin jaalladhu. Kanaaf kanallee. Waan dhugamu kun garuu. Kanallee irraan dhugaatii waanuma nama miina hintu lallaaftudha. Kan hin jiru intirii arguu malisa kookaa fi ispiraatii kookaa bishaan. Yoo argatan sanuu yoo madaamni lafa goodaa isinii keessa. Madaamni silaa. Egaa immoo biiradha akka hin jenne keenya kunoo kana dubbisuus hin dandeechu. Maalo kun koo garbuu gubataadha waan biraa miti. Garbuu Naaf gubata. kiristaanonni hin beeku. Nyaadhuba. Maa warri musliimaas hin beeku kana. Maal kana jechuun biiraa dhuguu akka isaan nuun hin jenne fa'a. Araqee moo biiraa duddee kan annaaba shunkurtaa teessee muddee naqal akka akkanuu hin jenne malee. Biddeen erga silaa baay'ee fide miti. Inni anchii waan Ani dhuguma. samoona kana hojiirra turre kanatti xiqqoo. Waanni boona dhaqoo irraan qabnu chaan fide iyyuu. Aloo akkasii kaa. Jechuun jarattaa isaa irraa ammoo nyaanne sa'aatii Waan qabnu saamte. jechuudha argite. Kunoo nyaadhaa fudhataa shiroo mi'ooftu kan. Hargeessarra. Watii nan tuttuqaa tokko jargi. Meerreessa isaa tokko. Adoota keessatti badee harka kooti sana. Dabalu shiroo. Nyaatu haala nama waan teettee. Oo dhubbo. Akka yaada koo. Lakki oo. Lakkitti Itti badaa lakki. Itti deema. Fudhattaa dhuguma diddeettee. Egaa biddeetti waliin kadhachuun hin danda'amu. Kanaaf. Baay'ee ruuzii goggogaaf soogidda kan hin qabne baay'ee nyaatte. Kanaaf. Kanaafuu gisiisti ta'a amma nyaadhu. Gashattaa. Kanaafuu haala manichaa numa xumurreetti himna haa birrii. Mana gaafa xumurre Birriitti himna. birrii isaa bolokkeetti meeqa akka ta'e harka sarraatanyaa qorqoorroon Dhagaatti himneerra deengaddaan dhagaaf yaani. himneerra Shawaa biyyoo bu'e sanatti himneerra. kan lafaas Lafallee. qorannee isinitti himuu dandeenya. Nam tokko taataan hin jiru.
gala miigejjanitti. Gala jaalallee dhirsa keessanitti gala. Kan warri dhirsa hin qabne immoo heeruma. Dafaani. Birriidhaan immoo sinnattaallee. Yoo dhirsi hin jiru yoo jaarsi hin qabu jaalallee hin qabdan ta'een goddanyoonni keekatu jiru haamsaan hin jira mujaasuun hin jira daanii. Yoo wayii achan nu dubbisaa hin jiru ijoollee wayii lafa dheedaa jiru. Maal boo daanii Nama hin beeknetti. lakkii dhirsa isin argina inni hin qoosa. Garan ta'u ani waan akkasitti hin galu. Jechuun karaa maallaqaa miti dhirsa jechuun hojii manaa isaanii wala jana malee dingaluma fi marree manaa qabda. Jechuun ani feesbuuk irraan janaan jedhu namoota beektanitti heeruma. Feesbuuk irraa miti bar kun maali anaaf siin beekanii ati Oromoo miti ati nama mana qabu miti. Oromoo nama beekatu wal gadi. Ati nama mana qabu miti. Isin yaada qoosanni kunoo gibbii keenya keessa dhiironni lama jiru. Ani san beeku yaa jara keenya. Na dubbisaasin. Jaalaluma wal jaalladhaati wal fuudhaa malee yoo dhirsa barbaaddan jechumaan malee ani maaloo. Biteen dabala. Fuudhee ija wal keechaa fuudhee isin dura mana godhadha. Yoom jaarkee hafuunanii batee. Mana bitadha. Hojiitti dadhabne san argattanii yaada isaa dhufa dhirsi. Bakki ati joomee yaadee. Manatti isin barbaadadhu. Ani bati yoom morkee hafuune. Hin turree. Ani kanuma man beeka bilti man beeka ifaaf. Ani ati mana bita ati jaarranaan na fuutee dana. Maa kana. Maal fakkaata? Akkasii miti gaa. Ani kanan si fuudhe kaayyoo kee ilaalee karoora kee ilaalee adeemsa kee ilaalee si jaalladhee si fuudhee biyya alaatti si erge. Isaan immoo biyya alaa deeman tarii jaalallee qabaachuu danda'u. Hin qabanii bar warra hin qabne hin jedhe malee hunda hin jenne nammayyuu warra qabanii. Qabaatanis immoo kan faayidaa adda addaa irratti walitti bu'anii adda wal diigan jiraachuu danda'a. Jiraannaanis gabaan jira isinatti dabaladhaa. Lakkoofsi bilbilaa koo wasa galmee qaa lakkoofsichi. Inda waasarra isinii kaa viidiyoo kanarra yara argattaniiti dhirsa ittiin na dubbisuu hin dandeessu jechuudha. Amma mana Yoo barbaaddan koomentii irratti illee. Mana ijaarratan dhirsi. Haara zoor jedhii mana maalii manaadhaan ijoolleen jaalala dhiisanii achitti guutanii fi maal fakkaata? Manni koo booda dhirsatu qaqqaba dursa. Bideen nan dabala. Dhugaa dubbatu jedhanii qoota. Dhugeetan itti yaada xiqqoo ishii. Kanaafuu biddeen hin gaafne? Anis hin jaaladha. Anis hin jaaladha. Jaratti akka hin kaasne malee galgala. Yaada isaanitti maala. Karoora qabu maal akka watti kaa. Akka madaabiin kootti jettee akka isaa walii dhaguunti jechuun wallaata. Gadiiftee kan gurgurtaa. Isin geenye. Waaqayyo si haa eebbisee eebbifamii fayyaa naa ta'i nagaa naa ta'i sin jaalladha. Naannoo gaddu. Galatoon. Kanaaf amma viidiyoo kamraa walitti deebinutti nagaan bula nagaa ta'a. Laayik godha. Sabskiraayib godha. Sabskiraayib godha. Isinii wayyani. Yaada nuu kenna nu jajjabeessa nu guddisa. Maatii nuuf ta'a. Nama baay'ee gargaarsa goona. Nunis nama baay'ee jajjabeessina. Mul'ata qabnu isin bukkee dhaabanna. Kunoo nagaan baanii nagaan galleerra. Nagaan galleerra mana keenyatti isin haa eebbisu. Lafas bitachuu barbaadan lakkoofsa isinii keenya lakkoofsa nu dubbisu.